Mayya amma Sayyidoo wajjin yoo deemtanii araaramtanii sireessatti bubbu'ame moo siree haaraa barbaaddaa ittiin Sumayyaan kolfite ugaa barbaaddeetti Sumayyaa tillayyaa lashetteeni ati addadha ittiin obboleettii ishiitiin obboleettii Sayyidootiin siree haaraa kan hin tuttuqamne maal mana farniicharii banateera miti siree haaraa nuuf fida meeshaa haaraa hundumaa kan hin tuttuqamne kan bakka fooliin nama tokkollee kan harki nama tokkollee hin tuqne barbaada itti abi akkatti bobaateertu beektu isin basmaan እና ሰርጊን በርባዳ ጭዳ የተ ጭዳ ፈርዳን የተ ፈርዳ አገሰኒቱ ፈርዳን ጭዳ በርባዳ የተ በር ወይኔ በላቸው አንከኛን በርባዱ ኑኑ በርባደን ጀደ ሞቱማ አንከኛ እና ጢላፋና ቀቀባሜ አካ አዳቲ ፈርዳንን እንደገና ተሩሙ በርባዳ የተ እና መነ ቀለሚ ድድቤ ዋንዱ ማስረሴ ፎቶ ኮ ፍሬሚ ጉዳናን ጎዴ መነሳ ከሰ ካወታ እና ፎቶን እንደ ሐራሚዳ እቴን እሺ ቢሮ ሳ ከሰ ፎቶ ሳ ካወቱ እቴ ጀነን ከኖንደ ዲሲቲ ቆቤላ ሃራ ዋን ሃራ ሁንዳ ሲፋ ጎደሙ የቴ ጀነን ሱመያ ማይቴ እሺ ጠይሜት ሼ መጋለቴ መቃሺውን ኦፍቱ ሼ መጋለ ከሚ ኢማን ሼ መጋላ ፊ መኪና ቢቴራት አናፊሞ ፕሌኒና ፋቢቱ እቴ amma haasaa ijoolleen jalqabne isheenam Sumayyaa obboleettiin Sumayyaa irras ufanii nama wal naannessochuudha. Ani wal'aansoo baay'ee qabeera. Hamma Sayyidoo hiikaa jedhutti deemeera ani. Na waan keessanii ana miti uummatayyuu dabbareera nuffisiiseera. Kanaafuu ishi jedhi waanan jedhu itti arramu maal jechuuf laatame laayikii godhame sim jedhaati yookaan haa araaramanii yookaan hin araaramanii kun isa dhumaati waan ta'eef kana ofiif jedhi ijoollee keetiif jedhi ishi jedhi baqa waan dhufu hin ilaallaa maqaan dabbare uu jechaan irtiga an kana booda maal jee akkan dubbadhu wallaalee nan deemaa ittiin baqa nan deemaanii canuunan nufee nasalache chaanirti እና halkan guutuu bilbilaan kan sifaanaa saa ture har'a Sayyidoo bira dhaquuf moo mala saaru Sayyidoo bira deemne har'as akka irra deebinee dubbannuufidha jettiin maayitti egaa kaleessa akkuma argitan eeggaddaa jaartoliin Sayyidoo nu attaallalanii hinikna jedhanii anaanis na salphisanii Sayyidoo hinikna naan jedhanii Sayyidoonis nan hiike jedhee nu attaalalanii nu sobanii dhugaadhannee yeroo nuni ani Sumayyaa fuudhee dhaqummoo nu sobanii jettee jalqabde jechuudha amma naani waanduma abdadheenii itti bolettiin Sayyidoo abdadhee murteessee gammadee baqa araaraman dubartoonni sunis deemte hiikamte jedhee yeroo dhaqu akkanatti nu sobanii nu aarsanii mana sanaa nu ari'anii jette gosh naanis immoo amma guyyaa muraasa bakka guyyaa qubaan lakkaa'amtutu na hafee yeroon dhufeesi jireenya Sayyidoof Sumayyaa kana sirratee ijoollee isaanii iddoo tokkotti argee mana sirreessee jara sirreessee deema jedheen ture kanaaf amma moonaa ta'an jiru ammallee amman gaafa deemutti hinuma yaala jedheeni amma sitti deebi'eetti na ani jiruu mataa koollee jireenya koollee duubatti hambiseen isaan faana baay'ee lafa dheeraa akkuma argitanii na ani amma Sayyidoo faana haasa'uun barbaada Sumayyaas faana haasofna jedhee fideera garuu namoota gaa'ila godhatanii hiikaa jechuun baay'ee ulfaataa itti tuma ulfaatu baay'ee tokko ulfaataa haa ta'u namni garuu sobee jaarsummaadhaan sobeetu walitti araarsa malee hiikaa jechuun hin danda'amu ani garuu ittuma dhiibeen ijoolletti kana hiiki jedhee abeet gaa'ila isaaniitiif jette gaa'ila tokkoof jedhame gaa'illi lama diigama isa walitti deebina booda itti deebina zirziriisa boleettiin Sayyidoo boleettiin Sumayyaa mirirette kaarra ani mataa kottu Itoophiyaa waggaa dheeraadhaa booda kanan dhufee amma garuu bakkuma bashannanaa tokkollee ofii koofiitu yeroon qabaatiin baay'ee mataana nyaatanii na Sayyidoo qobaatti haasofsiisee viidiyoo sana boodachuudha baay'ee haasofsiisee kun isa dhumaati amma kottaati nan xumuraa jedhee kun isa dhumaati jedhee jettee isheenillee
kana booda waa isaanii bakka nan xumura kana booda kee hangalu jedhee tansa dhumaatiif Sumayyaa Sa'idootti geessaa jira itti. Ayi Sa'idoo na maatte Sumayyaatti sihiriin godhamuu hin oolu jedhanii namoonni. Yeroo hundumaa lakkii malee ishiin jettu tolee hin jettu. Hindiddi xumurarra geessee cabsitee deemti. Sihirii itti godhamuu hin oolu jedhe namoonni si akkamii ati maal yaaddaa jetteenna Sumayyaan sihirii maaltu natti godhama? Sihiriimtu natti hin godhamne itti isheen immoo. Sumayyaan maayitti araarsaa namni nama araarsa malee jiruu nama sanaa namaa hin jiraatu. Araarsee maal jedhee walitti qaqqabee dhiisee deema. Jiruu sana mukaan jiraatu abbaa sanadha. Gaddaati obboleessa koo jettee waan hundumaa afaan haasoftee amansiistee dhuftee na waamte. Garuu yeroo nuuni dhaqnu immoo isaan walii galanii hin kijibanii nu sobanii nu attaallalanii jette. Na Sa'idooni jecha isaatti hin argamu itti Sumayyaan. Sa'idoo waan jedhetti hin argamu. Sa'idooni maal barbaada seetee ijoollee isaa kennee akkan jiruu koyyuu itti fufuutu jireenya koo itti fufuutu hin taane ijoollees isaa kennee akkanii tasa qaayya'u yookaan bakka akkanii rakkadhu kan inni barbaadu. Yeroo hundumaanni akkasidha. Kanaaf na jala deddeema. Na akka fedhe ijoolleen harkaa fudhatee akka ani isa rakkiseetti argitanii akka ani isa rakkisee na rakkisuu barbaada. Akka rakkisaa artoofuma shiragaa ofitti baati. Ijoolleen harkaa fudhatee narkaa mulqee ijoollee akka ani isa rakkise kana na rakkisuu barbaada malee jireenyaaf miti kan inni akkas ta'aa jiru itti. Jennaan maal jette obboleettiin akkas miti. Abadan Sa'idoon so rakkisuuf osoo hin taane jireenya si faana jiraachuufidha. Situ dubbii jal'isaa jennaan dhiisii ati ittiin haati ilmoo ishiitiif takaraakkaruu hin dandeessu. Mucaan koo akkas jechuu hin dandeessu. Haati manaa garuu abbaa manaa ishii sirriitti beekti. Hamma haati haadhaa olitti beekti jette. Waa'ee Sa'idoo anaturra beekaa jechaarte jechuudha Sumayyaan. Na ani Sa'idoo bira nannaqaa ittiin garuu ani nan beeka. Sa'idiin nan beeka. Obboleessa keeti garuu ana caala san beektu. Ani si wajjin nannaqaa mallee araaramuuf yookaan araara buusuuf nannaqaa. Garuu akkati jettu hin jedhu inni si salphisa ammallee taanaanii ittiin. Na Sa'idooni dubartoota isaa sanaa wayirratti walii galaniitu yoo hiikeyyuu booda deebisee fidaa itti Sumayyaan. Maaliif jennaan ijoollee durbaatii walii galtee wayitiin isarraa deemu malee eenyuyyuu taanaan abbaa manaa isaanii hiikuu jette. Garuu feekii wayitiin waliikuu danda'u booda immoo deebi'anii ufuu danda'u jette. Karaan ishii bareera ta'uu qaba. Na obboleettiin Sa'idoo fi obboleettiin Sumayyaa immoo garuma lachuutti obboleettii haa taatu miti maal goona adda baasuu dadhabna. Yoo inni akkas jedhee sobee yookaas taatee kana bulee kee raawwate anaaf inni waliin dhiisnu itti. Nkakatte. Na yoo Sa'idoon akkas godhe feekii wayitiin jara hiikeeras jedhee bakka hundumaattu jara hiikee kee irra deebiidhaan jara fuudhee fidee anaafati walii galee Sa'idoon obboleessa kootumni akka inni maraatu goonaa itti. Abeet. Sumayyaan maattee har'a sadhumaatiif nu wajjin na faana deemiti jetteen si faana nan deema Sa'id bira. Garuu nu gidduudhaa bahisa boodaa jetteen. Ani obbolaa lamaan illee sababii kootti akka wal dhaban hin barbaadu. Dhimma jaarsaaf jaartiitii atillee gidduudhaa bahii. Sa'idoo ana mala isaanan beeka waan ta'eef anaafittee isarratti waan kamillee hojjettiin hin ta'usi har'a nan deemaa jette ilaali. Har'a nan deema nu gidduudhaa bahachuu maa jechuudha Sumayyaan ammallee araaran barbaaddu jechuudha. Na har'a dhaqneetu yoonni si sobee dhiisii anaafittee obboleessa kee faanallee walloliin anaafis anillee sitti hin muufadhu na deddeebistee yeroo isaan nu sobanii anaaf obboleetti gaariidha. Kana booda guyyaa muraasa si hafte kanatti iddoo barbaachisuu fi iddoo dhaqu barbaaddu dhaqii jetteen Sumayyaan. Naaga walii galanii amma Sa'id bira dhaquu fi ammas jaarsummaa jechuudha. Dubartoota isaa faana ta'anii ammas hin mari'anna jedhan jiru. Sumayyaan maayettee ani isaanitti gadi hin bahu dura dubbadhaa fixaatii achi booda gadi bahina waamii mataan koo na dhukkubeera waa'ee isaaniinis ofuun duratti yeroon ilaalu baay'ee na cannaqaa itti.
Sila nama cannaqa jaarsa ofii dubartiin namarraa fudhattee roqii qixxaattee teessu nama cannaqa wii innaa anuu utoon itti utaalee morma isaanii qabee huhudhee natti tolaa itti obboleettiin Sumayyaa hawwii fi imaaniin jeera baatishii amma naqna jedhanii rugaa